Rabbi isinirraa haa jaallatu. Ijoollee, Rabbi isin haa milkeessu. Bakka jirtanitti toofiiqa gaarii Rabbi isin haa kennu. Sa'aatii gartee bareedduu keessa jirra. Sa'aatii azaanni magriibaa daqiiqaa xiqqoo gabaabaa tokko hafe keessa jirra, insha Allahu ta'ala. Rabbiin kiyya milkii guddaadhaan isin haa galchu. Hordoftoota khayrii Rabbi isin haa godhu. Bakka jirtanitti warra khayrii hordofu Rabbi isin haa godhu. Waan guyyaa qiyaamaa Rabbi irraa isin gaafatu, waan duniyaatti xinneenya isinitti ta'u, waan akhiraatti adaaba isinitti ta'u, qixaaxa Rabbii isinitti ta'u, salphina addunyaa fi akhiraa sababaa namatti ta'u Rabbi isinirra haa dhowwu. Balaa halkan deemu, balaa guyyaa deemu Rabbi najaa isin haa baasu. Fitnaan heddummaattee jirti, musiibaanis heddummaattee jirti, azaabni Rabbiis hedduu gadhiifamaa jira, dallansuun Rabbii hedduu jajjabaataa jira. Maaliif jennaan, fasaada jabaate, balaatu jabaate, hannatu jabaate, khiyaanaatu jabaate, zulmiitu babal'ate, ribaatu babal'ate, qumaara babal'ate, sobatu babal'ate. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Haddis wala haraj. Zinaa dalaguu, farsootu heddummaate. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Sadaqa Rabbii jalla dhikruhu idh yaquul. Maal jedha Rabbiin kiyya baaba kana keessatti? ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعد الذي عملوا لعلهم يرجعون. Badiin babal'atte, barriif baharii wal geesse jaa Rabbiin guddaan. Anilleen azaaba kiyya fide akka warri azaaba kiyya dhadhame gama Rabbii deebi'ee toobatuuf. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Adaraa toobadhaa, gama Rabbii deebi'a. Duuti jajjabduutu as deemaa jira. Sakaraatal mawtiitu isin eeggata, galgala qabriitu isin eeggata. Adaraa of hin dagatinaa yaa ummataa, jedha Rabbiin guddaan. Allahu akbar! Mee zikrii galgalaa xiqqoo tokko haa qaraanu. Zikrii galgalaa, zikrii gartee Rabbiin Qur'aana keessatti subhaanahu azza sha'nuhu wataqaddasat asmaa'uhu jalla thanaa'uhu tabaaraka wa ta'aala. Qur'aana keessatti Rabbiin keenya maal jee? Rabbii keessan zakkaraa jee. Mee Rabbiin zakkaraa qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubihaa, osoo aduun hin baane salaata subii booda, osoo aduun hin linne asrii dura, asrii booda. Meesa gartee zikrii Rabbii godha. واذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Adaraa na yaadadhaa, anis isinii yaadadhaa jaa Rabbi. Ya Allah, osoo har'a gartee ra'iisa addunyaa keessa, matootii addunyaa keessaa namni wayii maqaa si dhahe, abaluu abaluu ilma abaluu moo haganuma bicha, osoo maqaa si dhahe addunyaa guutuu irratti televizhinni aalamaa olii gadi fuute, sa eenyu namni maqaa dhahanii akkana yaaman kun siin jedhaniimi. Laakin Allah tabaaraka wa ta'ala, Allah jalla jalaaluhuun si waamee maal jedha? Na yaadadhaa, isinii yaadadhaa jedha. Rabbi si yaadannaan maaltu si irraanfate? Rabbiin qabaannaan maal dhabde ati? Allahu jalla jalaaluhu yadhkuruka min fawqi sab'i samaawaat. Samaawaati irraa Rabbiin gartanii si yaadata, malaayikaan si yaadatti, makhluuqa si yaadachiisa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Idan Rabbiin kan kee fuutee jirti. Rabbiin kan kee subhaanahu wa ta'ala ni'maa isaatiin si yaadata, aafiyaadhaan si yaadata, rizqiidhaan si yaadata, ishqiidhaan si yaadata, qabeenyaan si yaadata, jabeenyaan si yaadata. Maaltu sitti hafe yaa garboottan Rabbi, jama'aa ummataa? Mee zikrii Rabbi haa yaadannu. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam sa'atii ammattii keessa jirru kana, daqiiqaa 10 gartee asriin deemee magriibni as seenuu deemu kana keessatti, waan ergamaan Rabbi ittiin Rabbi yaadatanan isinii hima, dhaggeeffadha, daqiiquma gabaabaa tokko. يقول النبي صلى الله عليه وسلم, zikrii galgala gartee Rabbiin na yaadadha, isinii yaadadha jennaan, Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam zikrii galgalaatiif zikrii ganamaa karaa nuu godhee baradhaa nuun jedhee bar. Zikru sabaaxi wal masaa. Maaliif jennaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa galgala gartanii yoo na yaadattan argite. ganama na yaadattan, anillee waan isin barbaaddaniin isin yaadadhaa jeemi Rabbiin. Fadhkuruunii adhkurkum jee bar. Na yaadadha, isinii yaadadha. Ud'uunii astajib lakum jee bar. Na yaammadha, isiniif hin taqabbalaa jee. Ati kana achi maaluma barbaaddame Rabbii jee? Maali wannati barbaaddu, yaa garbicha Rabbii, yaa garbittii Rabbii? Rabbi waan ati barbaaddu waliin si haa ga'u. Khayrii gurguddaa. Sharrii keessaa hambisee. Osuma ati sharrii barbaadde illee, laafinuma keetii jecha, da'iifummaa keetii jecha, imaanni keessi jalaa gabbuutee jennaan rakkattee shahwaafaa barbaaddeemi, fedhii duniyaafaa barbaaddeemi, hammeenya wayii qalbiin si yaaddeemi. Abbaan murraafaa nama keessa muraa bar. Abbaa murraatu asiin muree, achiin gadi bahee muree keessaa baha bar. Kanaaf Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam zikrii heddummeessa. Inna shayxaana, shayxaanni gartee aduwwii keessan, akkuma Rabbi jedhe, yajrii bin ibni aadama majra dam, dhiiga ilma namaa keessa gartee jismii keessa dhiigaa wajjin olii gadi deddeebi'a. Riwaayaa biraa keessatti Rasuulli maal jedhan? Inna shayxaana, shayxaanni gartanii, la yalta'imu qalba ibna aadama. Wafi riwaayaa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, kamaa yalta'imu sabiyyu sadiya ummih, akka sabiyyiin harma haadhaa afaan xuuxatee afaan kaatee jedhu, qalbii keessan shayxaanni afaan kaatee hodhaa. فإذا ذكر الله, yoo garbichi Rabbi yaadate, zikriidhaan, istighfaaraan, toobataan, laa ilaaha illa Allah, waan adda addaatiin Rabbi yaadatte, karaa Rasuuli Rabbi Rabbi yaadatan saniin, inkhanas, irraa buqqa'a. Inkhanasa alladhii yuwaswisu, a'uudhu birabbi nnaasi, maal jee aayanni Quraanaa? Min sharri lwaswaasi lkhannaas, sharrii gartee khannaas, dhokataa, miliqaa jechu, miliqaa. Yoo ati gartee astaghfirullah, laa ilaaha illa Allah jette, qalbii kee gadhiisee miliqee bakka wayii seena. Fa'idaa nasiya, yoo garbichi gartanii gaflaan itti buutee shuglii adda addaa, maala yaa'anii televizhinii, waan fedhii jala deemu, qalbii afaan kaa'ataan mallee ni hodha. Maaliif? Xuuxee iimaanaaf sodaa Rabbii keessaa fixuufi, goggoskee qalbii gartee jismii goggoskuufi. Qalbiin gogaan, jismiin gogaan maasiyaan sodaatu cubbuluq. Kanaaf akkanatti nama salphisuuf qalbii namaa hodha shayxaanni. Kanaaf Rasuulli keenya hoo galgalli sa'atiin kun ga'u maal jedhee zikrii godha? Amsaynaa wa amsal mulku lillah. Guutuudhuman isinii qaraa dura. Hiikkaa isaa booda yoo dhaqqabne ni goona. Zikriidhuma guutuudhaan isinii qara. Galgala hogguu gartanii asrii salaatee ka'e, haga magriibaa hin gahin jidduu, ergamaan Rabbii taa'eeti zikrii Rabbii godhaa bar. Zikrii ergamaan Rabbii godhan sanitti ajajamnee jirra jechuu godhuunullee. Ibnu Taymiyaa rahimahullah maal jedhe? Ibnu Taymiyaa, sheekul Islaam, aalimtichi guddaan addunyaan qabdu sun, Rabbi rahmata isaa godhu, jannata Rabbi isaa kennu. Yeroon ta'anii zikrii Rasuulli qara'an sun Quraana qara'uu caalaa jedhe. Maaliifii jennaan, bar osoo Quraana qara'uun caalaa taate, Rasuulli waan caalaa dhiisee waan irraa gadiitti hin dhufuu jedhe. Quraana dhiisanii Rasuulli asrii booda zikrii qara'uun, subii booda zikrii sabaaha, zikrii ganamaa qara'uun Quraana caaleeti jedhe. Maali jennaan, isumatuu Quraanatti hojjetuudha ka'a. واذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة, ganamaa fi وأصيلا, galgala illee jedhee miire. Sanuma Quraanitti si ajajee hojjetaa jirta waratis. Kanaaf zikrii Rasuulli ganamaaf galgala godhan kan irraan hafii, yaa obboleessa, yaa obboleetteetii, qallaba ruuhii keetiiti. Maali, jismiiyyuu dinnichaa fi timaantimaa fi argitee raafuutti guuraan jirru, maa misiraa fi baaqilatti guuraan jirru, jismiidhuma raammoo nyaattee fixxu kan qallaba raammootu gagabbisuu fi ganama haxaa'uu fi galgala haxaa'uun tottolchaan jirru. Ka irra tolchuun malu qalbii bar. Qalbii bar, matoorri gartanii jismii keetii qalbii bar. Yoo gartee matoorri tabalaashe, makiinaan haga fedhe bareedulleen socho'u bar. Matooratti tabalaasheeree ka sochoosu, almuharrikul kabiir, injina jedhan matoorri. Matoorri kan kee iimaanaa bar. Matoonni kan kee bakka iimaanni taa'u qalbiidha bar. Kanaaf Rasuulli san irra dalagee qalbittii tolchee jabeessee bar. Addeenya kee, gurraachina kee, gabbina kee, huqqina kee Rabbi haajaa irraan qabu bar. Wallaahi, gurraacha hagamtu jannataan gammade, yaa akhi, ka akka Bilaal. Adii hagamtu ibiddaan salphatee kasala bu'e, ka akka Abu Xaalib, wasiilli Rasuula Rabbi. Addeenyummaa fi baalabbaata Makkaa ta'uun ibidda irraa nama nan bifne. Bilaaliin ta'uu fi garbichummaa keessa turuun jannata irraa isan tursiifne, yaabbo. Hin gowwomin. Hin gowwomin. Kanaafuu Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam, أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذه الليلة وخير ما بعدها، أعوذ بك ربي شر ما استعاذك، أو أعوذ بك من شر ما في هذه الليلة وشر ما بعدها. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر، ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. اللهم إني أمسيت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك. الله أكبر. Zikrii akkanaa kanarraa nafi Rabbi obboleeyyan kiyya dhaggeeffadhaa, bareechaati haffazadhaa. وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. الله أكبر. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Yeroo torba. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Yeroo sadi. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Yoo halkan ta'e, galgala ta'e, وإليك المصير. Yoo ganama ta'e, وإليك النشور. Ganamaaf galgala qabdiimi. أمسينا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص. الله اللهم أمسينا على كلمة على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Yeroo sadi. Guyyaa tokko Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام Maymuunaa biraa gabbaanii zuhurii jala ga'anitti dhufan. Achuma teesse zikriidhaa fi quraanaa fi waan kana godhaarti. Eegan sila si biraa deeme, ganama si biraa ba'e irraa asiin kaane, ati asuma taa'ee qara'aa zakkaraa jira jetteen. Wadu'aadhaan qiblatti garagale. Ani immoo waa sadii jedheetiin waan ati eega ganamaati hojjettu si bira darbee sirra guddadhee zikrii guddoo ajaa'ibaa tokko. بأبي أنت وأمي يا رسول الله, haati tiyyaa fi abbaan kiyya fiidaa keessa naa taatu, waan inni eega ganamaati haga zuhuritti Rabbiin zakkaru wama sadii jettanii na bira dabartanii isin na caaltanii eewwaa jeen. Maali sun? سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Akkanuman jedhee si caalee jedhan. اللهم عافني في بدني وعافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا اللهم إني أعوذ بك من الكفر، وأعوذ بك أعوذ بك من عذاب القبر، وأعوذ بك من الفقر، لا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني ومن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، واصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. أمسينا وأمسى الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذه الليلة وخير ما بعدها، وأعوذ بك من شر ما في هذه الليلة وشر ما بعدها. اللهم إني أعوذ بك، اللهم إني أسألك خير هذه الليلة، فتحها ونصرها ونورها وبركتها وهداها، وأعوذ بك من شر ما فيها وشر ما بعدها. اللهم عالم الغيب والشهادة، فاطر السماوات والأرض، رب كل شيء وملكه، وأشهد أن لا إله إلا أنت. أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. Bakka seente hundatti kana hin irraanfatin, yeroo sadii jechuu. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Yeroo dheeraa jedhi kanammoo. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك ونحن نعلم، ونستغفرك اللهم لما لا نعلم. Kanammoo shirkii Rabbi sirraa fageessa yoo kana qaraate. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. Kana qaraanaan immoo ما شاء الله. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Kanammoo yeroo hedduu jennaan yoo maasiyaan kee amma baharaa amma oomacha baharaa ta'e illee Rabbi si araaramaa jedha.